ኦኬ ቶሌ በረቶ ተቀቃሊ በገነጋን ገራሊ ሳንስ ዩቱብ ቻናሊት ዱፍተኒ ሀራ ቲቶሪያሊ ባዮሎጂ ኩታ ኩረ ተኮ ቲቶሪያል ፓርቲ ቱ ቀበደ ስኔ ዲያ ዴራ ሶ አር ቱዴ ቲቶሪያል ኢስ ባዮሎጂ ግሬድ 11 ዩኒት 1 አባውት ባዮሎጂ ኤንድ ቴክኖሎጂ ኒው ካሪኩለም ቲቶሪያል ፓርቲ ቱ ኢን አፋን ኦሮሞ. So don't forget like also subscribe my channel so called Ali Science Tube. Let us start our today tutorial part 2. Unit 1 biology and technology content. بقولنا تكوا اي biology في technology تي يرودر بتيتوريال بارت 1 رت واي learning from nature انا امم مره وبرو بيولوجي اند تكنولوجي واي بيولوجي تكنولوجي اكاسوما بنفيت اوف بيولوجي تو تكنولوجي فايده بيولوجي ان تكنولوجي بكم اكاسوما يوزز اوف تكنولوجي ان بيولوجي اتفايده ما تكنولوجي بيولوجي كيسات كنجدو تيتوريال بارت 1 رتلالتر هرمو ذا امباكت اوف بيولوجي اند تكنولوجي اون سوسايتي اند ذا وورلد ناتشورال وورلد ديبا بيولوجي بي تكنولوجي ان حواسا في الدنيا أمام الرتقاب تيتوريال بارتي تورت نلالا أكاسوما impact of biology on society and the natural world توكو توكو أسادي توكو رت إبا biology حواسا في الدنيا أمام الرتقاب أكاسوما impact of technology on society and the natural world إبا technology حواسا في الدنيا أمام الرتقاب لا لاتشور ethical issue in biology نا موتنا مصابة ولجي كيسة ترجمان ethical treatment of plant and animal during biological study يرو واي قرانو biological روا يرو قوانو ناموسوت والانسا ناموسوتا بقلو ترد تاسماني في بنيسوت رد تاسمان كان جدوس كان لالو تايشو also unit 1 review question اكاسم ولي قلقا في لي تمورا مقوناتو كو ديبي ساني وجين كاسني وجين تيسوريال بارتي تو رتاچو سو اكاسو بقنا كنا دمرت وانتن سو ماچو قبدان توكفارت تكنولوجين او ممرا وجتمن كن مولا دولان تكنولوجي وان وجتمن اكاسوما ديبا بايولوجي في تكنولوجينا واسافي الدنيا ممرا تقبو مترسيتو انديك بينيفيت اكاسوما فايدا بايولوجي تكنولوجي قبو في تكنولوجين اكاسوما بايولوجي كيسته قبوس خل ترستنتا ريكوغنايز ايثيكال ايشو ان بايولوجي اكاسو اكمولي غلات ديموتا ناموسا بايولوجي كيسات ارغمان خلال خلال لتايتشو سو اسان كنين بقونا غير دمارات بقونا خن ارغ فيتني بود وانتو تبيكو قبداني دايتشو ليت اي ستارت اور توداي تيتوريال بارت 2 ميد تيتوريال بارت 2 كنا قرا حاجل كم توان بيولوجي اند تكنولوجي بقولنا ان توككم يرو دربلال واي بيولوجي في تكنولوجي تي اذا كان خيسه تجرو تكنولوجي ساينس في حواسني ولت تدتو دايتشو ساينس يولال ساينس از سيكت تو امبروف ديماند فور فور سوسايتي ساينسين ريموت حواسني بربادو فو يسفجت هايتشو اكاسوما science informs technology to make more demands akasuma fedawasa akadabalu fiyokin wonton awasni barbadam go to the technology science information of the wajetachud so technology make life easier technology malgoda hala jirenya mijata goda achud so societies benefited from the technology akasuma hawasni technology ra fayda matacha taaychu so akumori gala technology is the use of application of scientific knowledge for specific goal or purpose technology bekum science wat fayedamne application gara gara umu akasuma fayda le hawasni barbadam hawasni barbadu hawasa kan barbadan fayda specific ta yogin fayda murtawatak ta e ومضاف كان اولو دايتشو توكو توكاسا دي impact of biology and the technology on society and the
ناتشرال وورلد توكو توكاسا دي واي مالتي ديبا بيولوجي في تكنولوجين حواسا في الدنيا ومرات تقباني دامي هلالو What are the impact of biology and the technology? Me, deep biology fi technology mal la. The impact of biology and the technology refers to the factor that pose positive and a negative effect on the society and natural world. Deep biology fi technology hawasa fi adunya marat tikaban kan njennun positive kara positive yo kara fayda qabe santa odanda yo kara deep age sutin ta odanda ajju. يمكن كلتي في الكلتي تقول ان ده يجده the advancement of biological information and technological device can highly influence and or control the societal and natural world guddini odefanno biological awafi meshale technology hawasa fi الدنيا ومرت إبا جيسسو دندو أكسما تو أتشو دندو جيتشو تو أتشو دندو تو كراخنان بيولوجي في تكنولوجين ودين فنو سا أكما كوكور دا ديمون تكنولوجيا دا أدنو أكما ببال أشا ديمون إبا جيسسو دندو أكسما تو أنو حواسا في ناج الدنيا ومرت جيسسو دندو جيتشو Toko tukasadi talk 1.31 impact of biology on society and the natural world. Made iba one biology hawasafi adunya omarate kabu halalu. The impact of biology refers to the effect arising from what advancement of biological knowledge and innovations. Iban biology hawasafi adunya omarate kabu malirarufa. Guddina beekumsa biology fi argannoowwan biology argatu irraa ka'eeti akkasu argannoon tokko akkuma faayidaas qabu dhiibbaa waan qabuuf dhiibbaan isaa kanarraa dhufaa jechuudha. Fakkeenyaaf example ensuring food security as a result of increasing productivity. Fakkeenya fudhanne hanqina soorataa furuuf oomisha guguddisuu yookiin babal'isuu. Kana gochuudhaan maal goonaa? بيين اكا فرتلاتي بيين دبلو فوكين soil fertility increase pol soil fertility we add what chemicals so the chemicals have maybe toxicity or biological hazard dikabachu dendo yechu medicine and disease treatment have resulted in improved health and longevity akashuma omishni qorichafi dibeballe dibe akka dibe takorra nama yawl anudaf مال كن مال بوسا فيوم ما في أكنمني عمر غير فلتا يسأجود كن بوا بالجين كبودا يسأجود achieving better supply of energy and clean water أكسمو يرو innovation ي energy أرجعشو كن كل بيشان كل تي أرجعشو وجهشونين كنيس مال بربادا innovation and biological advancement بربادا يسأجود increasing in industrial production due to what microbial action industrial production yokin omishni industry akadabalu gochu kunis due to what microbial action creating antibiotics to treat bacterial infection and also technological device made from biological material by biological information advancement to what to provide service to the influence treat and control the society and natural world negativity negatively or positively yero meshale technology mesh biological material ra yero wajennu kun diba gesisus danda faidas qabachu danda ichu awasarati akasuma adunya mamarati kun kara negatively directly or negatively or positively ta udanda aychu kallati yokin al kallatin hawasarat fi adunya umamarat diba awachu danda biological weapon production and the use destroy natural world meshalen urana kara biologicalitin biologitin omishaman
adunya mama balai sudendo, yakin destroga sudendo. Practicing a predetermined limit to have only boys X, Y males and avoid XX females of child sex chromosome affect society and the natural world will lead to what? Loss of females. Yero. Practice gara yero yero practice yero gon yokin yero jile gara gara rati yero jannu yero ba ye dira filata maichud dubarra mo avoid itati kuna mo mal fida hirmana hawas yokin dubaron hawasa keessatti qabdu fi addunyaa maratti qabdu xiqqeessaa deemaa jechuudha. Kun ammoo kunuma taasisaa maal dhiibbaadha jechuudha. Dhiibbaa biological impact on society fi addunyaa maratti qabudha jechuudha. Kanaafuu adda baasuu hin qabnu. Tokko goon lachuyyuu akka hirmaatan gochuun barbaachisaadha. 1.32 impact of technology on society and the natural world. Tokko tokko sadilama waa'ee maaliti dhiibbaa teknolojiin hawaasaa fi addunyaa maratti qabudha. Technology is a part of what? Everyone life. Technologiin paartii namoonni tokko jiruu guyyuu keessatti itti fayyadaman yookiin ittiin olanidha. Technological product and their application in various fields of study have solved special problem and had significant societal and environmental impact. Bu'aawwan teknoolojii fi applikeeshinii teknoolojii qo'annoowwan garaagaraa keessatti have what solved societal problem. Rakkoolee hawaasaa furiira. Akkasuma had significant societal and environmental impact. Akkasuma dhiibbaawwan hawaasa irratti fi naannoo irratti dhiibbaa sini qabu jechuudha. However, industrialization and subsequent technological advancement have resulted in what? Misuse and destruction of our natural environment. Garuyyu industrialization fi itti fayyadamni guddinni teknoolojii yeroo tokko tokko seeraan ala yoo akka itti fayyadamnu ta'e addunyaa uumamaa yookiin naannoo keenya miidhuu yookiin balleessuu danda'a jechuudha. This technology has what damaged our world into two main ways through pollution and depletion of natural resources. Teknoolojiiwwan kunniin akkamiin naannoo yookiin addunyaa keenya karaa lamaan miidhuu danda'u, tokkoffaa karaa faaluutiin pollution and kan biraa ammoo natural yookiin qabeenya uumamaa balleessuutiin karaa lamaan dhiibbaa geessisuu danda'u jechuudha. Isaanis karaa faalamaatii fi balleessuutiin. Example fakkeenyaaf haa fudhannu industrial emission and influences pollute clean air and drinking water. Xuraawwan industirii keessaa ba'anii fi aarri isaan keessaa ba'u yookiin dhukkee isaan keessaa ba'u qilleensa qulqulluu ni faalu, akkasuma bishaan uumamaas yookiin bishaan qulqulluu ta'anis bishaan dhugaatiis ni faalu jechuudha. Inni lammaffaan biological agent yookiin agentiiwwan biolojikaalawaa kanneen jennuun chemical agents kanneen jennuun pesticide yookiin qorichoota and fertilizer can cause toxicity and biohazard. Biological agent pesticide yookiin qorichoon uummanni fayyadamu, fertilizers kanneen jennuun kan qonnaatti dabalan, meeshaa keemikaalni qonnaatti dabalamu, toxicity yookiin summii fi biohazard fiduu danda'u jechuudha. Kunneen biological and technological impact on society and the natural world yookiin dhiibbaa teknoolojiin hawaasaa fi addunyaa uumamaarratti qabu keessaa isaan muraasaadha jechuudha. Tokko tokko afur ethical issue in biology. Naamusa biology keessa jiru alaalme waa'ee naamusa yookiin amallan gaarii biology keessa jiran yookiin naamusa. Why do science have ethical dilemmas? Saayinsiin maaliif naa waa'ee dhiibbaa yookiin amala gadhee qabaachuu danda'a? Ethical issue in biology are what? Those issues that arise concerning the
rightness or wrongness of using biological discoveries for the health and the well-being of women. سرما في سرما ربون أرجنون بالوجي كلاوا حواس الرت في حواس في جرين حواس الرت كان أبن الراك أيت رفاي كل إتكال إيشو بالوجي إتكال إيشو إن بالوجي ديل سويت باري إتف كونسرن ريليت تو بالوجي باي تكنولوجي ميديسين أند إنفيرومنتال إنفيرومنت إنكلودينج ذا رايتنس أو رونجنس أوف إيشو أو يوزينج باو تكنولوجيكال information, product and advice of human health and lifestyle and livelihood system. Kanafu ethical issue in biology Yoruba imali wal kabata biotechnology medicine fi environment wal kabata ichu. Innis mal mal of case de kamal include ko chudanda sruma fi sruma dabu o defenwan biotechnology kalawa akasumat buawani fi meshale dalina ma fayuma fi fayadamu fi hala jirenya sirna jirenya hawas ni tokko ten jira turat mundawdan ethical issue biology kanan walqabata haychu tokko tokka afur tokko tokko ethical treatment of plant hala wal ants biqlotaf namus wal ants biqlotaf tasifamu tete matadren kuni plants are what primary producer and features of all for all living organisms bikloni madda sorata lubqabe yihundat yechuda three are living organisms that properly function in decentralized forms without any centralized or order providing unit or brain bikloni lubqabe yi decentralized yokin sammu tiyadan kanen hinqamne da centralized kan jedaman hinqabane yechu yokin sammu hinqaban subjecting plant species to serve life treating condition leads to a total disappearance of plant species biklota yero waldans tasibnuf sirt waldansun kan sirtin qoratamne yokan tawte biqiloota sansanyummaa biqiloota sanyii biqiltuu sanii guutumaan guutuutti balleessuu danda'a jechuudha. Kanaafuu of eeggannoon barbaachisaadha. Collecting seeds, berries, fruits, leaves, bark or flower for personal uses, medicaments and other purpose for teeth brushing affects survival of plant species and also the community that depend on plants. biqiloota yeroo sanyii isaanii haa ta'u hidda baala isaanii yeroo funaannu faayidaa namaatiif haa ta'u yookiin qorichummaaf haa ta'u yookiin ilkaaniin rigachuuf haa ta'u kun dandamachuu biqiloonni sarvaayiv gochuu isaanii irratti dhiibbaa qabaa jechuudha. Akkasuma hawaasa irrattis hawaasa biqiloota irratti hundaanii jiraatan irrattis dhiibbaa qabaa. Ethical treatment of plants. Namusa wallan sabiqlota afgonu namusa namusa gocha namusa kamne yokin gocha gade yokin gocha amala gari yero biqlota treatment gonu namusa gari kanintane tokofa testing a seed or berries through destructive rice yero biqlota sanyi sani yero funanno yoki yero mundru akke samba denitti kamru yotae sanyii isaanii test kan goone yoo ta'e kunis unethical treatment of the plant yennaani cutting three terminal for experiment yaalidhaaf terminaalota biqilootaa kan murruu kan cirru yoo ta'e kunis unethical treatment of the plant yennaani consuming all seed and fruit without conservation sanyii biqilootaa guutumaan guututti qusannoo malee kan itti fayyadamnu yoo ta'e kunis unethical treatment of the plant yennaani unplanned cutting of trees or deforestation biqiloota karoora malee ciruu yookiin balleessuun kunis amaloota naamusa gaarii hin taane yennaani burning forest and seedling for farmland qonnaaf jecha bosona gubuu fi ciruunis unethical treatment of the plant yookiin wal lands
ناموس هنكمنه بكلوتة في كانتاسي فامو يناني this restructuring the shape of 3-4 aesthetical appeal بريدنا في يمكن نانو أمير أكسود في قاموتا بكلوتا كان چچف سنو يمكن كان ددد چام نيوته يمكن كان بومبو نيوته كونيس ناموسا والانسا ناموسا هنكمنه بكلوتا في تاسي فامو يناني Nibra ethical treatment to plants, trees, and it is national responsibility. Kenjenu, namusa, yokin walansa namusa kabu kambilo. Biklo taf tasem utokofan care for the plant. Biklo taf egumsa gochu. It is ethical treatment and important for what saving your father species. Biklo taf baduran dan yokin kunusa gochun. Ethical treatment case is angafati in Nibra conserve for our common future. Itifajedam full duratif biklot kununsu yokin egumsagochunin ethical treatment yokin wal ansa namusakabu case is atakura ajun. Kanafu an ethical treatment of the plant kanje jechun majechuda wal ansa namusa هن كم نبي كلوت أفتاسي مو تاسوي كذا إيتيكال تريتمنت تطب بلانت كذا مو ما جي كذا نا أول أنسا ناموس أكو بكلوت أفتاسي سوي كذا إن شورت كنا فكرت كذا توكا أفر توكلام إيتيكال تريتمنت أوف أنيمالز إن إكسبيرمنت ناموسا أول أنسا بنسبة أفتاسي مو يالي كيسد كان جلو هني إن بيولوجيكال ستدي Researcher use animal to gain scientific understanding of the world. Koranwan biological wa kesat se researcher oni yokin koratoni binesota fayedamo ichura. Hubanno science warga chura malgo ak dunya kanarat malgo binesota fayedamo. The ethical treatment of animal is moral equation for whether it is acceptable to harm our animal for scientific research. Ethical treatment yokin wal ans binestaf godam moral equation ka sudan daichu it is what acceptable to harm animals in kuna mo research bi che binesasan medumu himedu kanjedu erate tege fataju animals are sensitive creatures or sensitive creatures that have nervous system feel painful feeling emotional stress and have interest and values بنسون أمم أدا يمكن كان يادو دندان أكسوما يرو كورانو ياليف من إكسبيرمنت كسيت في هيدامنا دكوبيت تلاقامو دندا يادو دندو أكسوما فايداس كابوان تيف أوفي جنو يمكن سرت دور سنه وان ريسيرش جرا وان سد يو كي يالي غونسن بيكو كم نايجو given this it is unethical to harm animal during experiment or rigorous testing you what lands namo sain qamne yote binesota midu danda jechu yokin binese mane yale ke setifa irfa yedamutan ajesus danda jechu unethical treatment of animal in research include approach which expose animal to rigorous experiments that may injure or cause pain to the animals unethical treatment to animal kan jennun wallans namus hin qabne kan jennun wallans yokin researchin yalike raggon sun binisasan midarangaw yokin dukubi itdagam si sudan dayote indikun unethical treatment of animals yenna nechu researcher must reduce impact of unethical treatment of animals through what? Through three research principles. Researchers akamin liba namusa hinkamne yokin namusa walasa namusa hinkamne binesuta ragaw akamin terisu principle sa dihirisu. Isanis tokofa reduction kan jedamu lama famu refinement in sadafan replacement san kana sadin fayedamu principle kana sadin fayedamu ran iba walan sanamu sahin qamne kan hawa binesotarat tasfamu researcheron
principally kanan sadi fayyadamuudhaan hir'isu jechuudha. Inni tokkoffaan reduction. Reduction kan jennuun aims to what minimize the number of animals used in experiment by improving experimental technique and sharing information with others. Reduction jechuun bineensota laboratoorii keessatti fayyadamnu san teknika yaalii fi informashinii wal jijjiiruudhaan baay'ina bineensota laboratoorii keessatti fayyadamnu gad hir'isuu jechuudha. This reduction included sharing result by publishing the result, careful design and analysis. Yeroo hojjennu designiin nu goonu isa naamusa qabu yookiin carefully sirriitti yaadame kan raawwatame, sharing result presented yeroo waan arganne san present gochuu fi imaging waan arganne san image yookiin share gochuu jechuudha, mul'isu jechuudha. Inni lammaffaan refinement kan jennuudha. Is what cleansing experiment in way that enables it to what reduce suffering of animals using less invasive techniques, better medical care and better living condition. Yeroo bineensota laboratoorii keessatti fayyadamnu tekniki dhiibbaa geessisu yookiin bineensa ajjeesu itti fayyadamuu dhiisuu yookiin hir'isuu, better medical care yaalii eeggannoo yookiin sirri filatamaa wal'aansa meeshaa filatamaa ta'e gochuu fi better living condition haala jireenyaa isaanii fooyyessuudha jechuudha. Refinement mal of jalatta mal itin include better housing, shorter experiment, better handling, better pain relief kanin and imaging kanin of jalatta mal taajud. In this other fun, replacement is substituting experiment on animals with what alternative techniques use cell culture instead of whole animals and biosynthesis and computer simultaneous model. Inni kun maaliin bakka buusuudha, sabistutu gochuudha jechuudha. Maaliidhaan filannoo yookiin tekniikii alternatiivii yookiin filannoo qabu fayyadamuudhaan seel kaalchar gochuun seelota laabiraatoorii keessa guddisuudhaan instead of what bineensa guutuu fudhachuudha, seelii xiqqoorraa fudhannee laabiraatoorii keessatti seelii isaan guddisne biosintesis goone kompiitara fayyadamuudhaan seelii xinnoo bineensota irraa fudhannee irratti hojjechuu jechuudha. Inni kun ammoo replacementii maal of keessatti hammata? Using mathematical model of keessatti qaba human experiment, akkasuma using computer program, using fruits, flies or worms, in vitro experiment fayyadamu kanin of jala. It includes this all. There are always alternative. Kanaafu filannoot jira jechuudha. Yeroo hunda replacementii keessa maal tura? There are always alternative. Okay, unit 1, RV questions, part 1, true or false items, instruction, write true if the statement is correct and false if it is not correct. Question number 1, human started house building from swallow nest. So, dhugaa dha jechuudhaan dhalli namaa mana ijaaru kan jalqabe swallow nest yookiin mana simbirroon ijaaran ilaaluudhaan jechuudha. So the answer should be true. Gafi lamafa. Question number 2, blending of biology and technology make biotechnology. Olet makan biology fi technology biotechnology ume dugara jula. True. Gafi question number 3, the East Gate Center building in Harare is designed by imitating termite mound. So the answer should be true. Gamon gurguddan mal ijarame kujis rermi la fayala ul baste sami ke sol gudistu la alame kanu jetame da. The answer should be true. Gafer fa nature is a reliable source of knowledge ideas. Knowledge bil ideas true. The answer is true. Question number 5, gaafishanafa modern technological instrument have learned from nature by imitation. Meeshaaleen teknoolojii ammayyaawaa kan hojjetamu
wantoota uumaman argaman akkeessuma yookiin ilaaluudhaani. So the answer is true. Gaafii jaffaa animals are sentient creatures with capacity to feel pain. True, dhugaadha jechuudha. Gaafiin itti aanu gaafii torbaffaa question number 7, care for plants is an ethical treatment of the plant species. False, because eegumsi kunuunsi biqilootaaf goonu naamusa gadeedha jedha soba jechuudha. Naamusa wal'aansa gadeeti jedhama soba. Naamusa wal'aansa gaariiti jechuudha. Question number 8, replacing experimental animals with the use of biosynthetic tissue is an ethical treatment of research animals. The answer is false. Part 2, multiple choice test items. Instruction, choose the correct answer from a given alternative. Question number 1, biotechnology is a technology that utilizes blank space to develop different products. A, biotech. B, biosystem. C, and B, D, all. So the answer should be B, biological system. Question number 2, the system of manufacturing biochemical element is blank space. So the answer should be A, synthetic biology. Question number 3, the device used to collect geographical data or information is blank space. So the answer should be geographical position system, so GPS, B. Question number 4, the sum of techniques, skill, and the process used in production or delivery of service is blanks is known as what? C, technology. Question number 5, the influence of biological and technological product against on society and nature are blank space. So the answer should be D, impact of biology and technology. An instrument used to measure human body temperature is blank space. Meshan temperature qaama nama safaru maal jedhama. So the answer should be B, thermometer. Question number 7, what are industrial wastes? Trawan industry maljedama. So the answer should be A, influence. Question number 8, soil fertilizer can cause chemical unadabalu yokin biye akagabatuf. Fertilizer nitti dabalu maal uumu danda'a yookiin maal sababa ta'uu danda'a? Toxicity biohazardis uumuu danda'a. So the answer should be D, all. Question number 9, designing technologies from nature is through the meeshaalee technology design gochuu nature irraa kamitti gona? Through imitation, B. Question number 10, plants have, so the answer should be decentralized function system. So the answer should be C. Part 3 is a question. Write short answer to each question. Question number 1, explain what and how human learn from nature. So the answer should be human learn from nature. So what? Imitation. By what? By imitating their what? Physical structure, shape, materials, and the functional mechanism of natural facts.
question number two, describe the importance of biological system to design technologies. So the answer should be biological systems that used to design technologies, medicinal plant, engineering, gene engineering, biosynthetic materials, building design, bullet train design. These are biological systems that used to design technologies. Question number three, what are the ethical issue of biology? Ethical issue of biology is what? The rightness or wrongness of what? Using biological discoveries for what? Healthy and well-being of humans. Thank you for watching this video. Don't forget, like, subscribe, share, comment, go to Ndagatina. Ali San's YouTube channel. More subscribing gori amo subscribe gora yerotan. In next video we will come back with biology grade 11 unit 2. Until that, good time for you.